Akkam jirtu? Qabeenya nuti yeroo baay'ee qabaannee waliin jiraannu hedduu nutti hin yaadatamne, garuu gaafa qabnu nutti hin fakkaanne, gaafa dhabnu gaddaaf gadadoo qofummaa jabaa keessa nu galchu tokkoon isin yaadachiisuu barbaada. Waa'ee maatii. Maatii jechuun gosa garee mana waliin keessa jiraataniin ibsamuu mala ta'a, garuu hiikkaansaa kanaa oli. Maatiin akka dubbiitti yoo ta'ee fi jecha hariiroo warraaf ijoollee gidduu jiru ibsuuf itti fayyadamnudha. Maatiin garee namootaa amala waloo amantaaf jireenya waliinii qabaniis jennee hiikuu dandeenya. Garee hawaasaa miseensonni dhiigaan gaa'ilaan yookaan walitti dhufeenya birootiin kan uuman jedhamuunis beekamuu ta'a. Maatii waliin jiraattu yookaan hiriyaa gaa'ilaa fi ijoollee waliin guddiftan ta'uu danda'a. Maatiin kee namoota ati argitee hin beekne akka obboleessa obboleettii fagoo gosa bal'aa firoota kee hunda dubbachuuf itti fayyadamte of keessatti hammachuu danda'a. Keessi isaa garuu fagoodha. Yoo gammachuu sadoof qananii, yoo gaddaa caba onneeti. Maatiin walitti hidhamiinsa, hidhaa jaalalaaf kunuunsaati. Namoota dhiigaan firoomnu qofa osoo hin taane namni garaa keenyaa walitti hidhamnu kamiyyuu maatiidha. Maatiin namoota nuti amanachuu dandeenyudha. Namoonni jireenya keenya keessatti hamtuuf gaariitti yeroo hundumaa nu faana dhaabbatan maatii keenya. Yeroon jireenya ilma namaa qilleensa wajjin walitti fakkeeffama. Jireenyi waqtilee fi jijjiiramawwan garagaraatiin kan guute yoo ta'u, isaanis deeggarsa hiriyootaaf maatiitiin akka gaariitti kan jiraatamanidha. Akkuma lafti waqtiiwwan jiidhaaf gogiinsa hedduu darbitu, maatiin tokkos adeemsa yeroo keessatti waqtii garagaraatti kan qoodamu bara jireenyaatti fakkeeffama. Jaalalaan qabamuu, fuudhaaf heeruma, ilmaan horachuun guddifachuu fa'a yeroo haaromsaa akka waqtii biraatti ilaaluu dandeenya. Yeroo dheeraan gammachiisaan tasgabbii qabu hundi miira yeroo waqtii yeroo qabbanaaf yeroo jiidha qabuuti. Nutiif ijoolleen keenya akkuma guddachaa deemnuun birraanis mudachuu jalqaba. Baalli keenya jijjiiramuu jalqaba. Kun coollaguu fi kuun goguu yookaan lubbuun darbuutti fakkaachuu danda'a. Waqtii kanatti obsi akkaan nu barbaachisa. Garuu mallattoo marsaa jireenyaa haaraa qofa. Rakkoof rakkinni yeroo maatiin walitti dhiyoo ta'anii wal gargaaruuf qilleensa qorraa jijjiiramni itti baay'ate itti fakkeessuu dandeenya. Maatiin egaa qabeenyaan isiniin jedha. Maatii qabaachuu jechuun hanqinni kee osoo jiru nama haal duree tokko malee si jaallatu jechuudha. Maatiin yeroo rakkootti wal jaallachuuf wal deeggaruudha. Maatummaan halluu sanyii amantiin hin daanga'u. Namoota ati addunyaa kanarraa qabdu itti of abdattudha. Beela keetti kan si nyaachisan si obaasan. Dhibee keetti iddoo maraatti amma lubbuun kee addunyaa kanarra jirutti si waliin gidiraa kamiyyuu kan argan namoota ati maatii kootii jettu siif jiraatan isaaniif jira. Yoo ati addunyaa kanarraa darbite immoo wawwaatanii kan siif bo'an isaaniif boossu. Gadda si dhabuutiin kanneen miidhaman gadda isaan dhabuutiin kan ati miidhamtudha. Maatii salphaa gooteen ilaalin. Maatii kee waliin yoo jiraatte egaa ati gammachuu qabda. Waan dhabde sitti fakkaate hir'ina jireenyaa xixiqqoon gadduu dandeessa ta'a. Na amani garuu qabeenyi kee guddaan si waliin kan jiraatu maatii keeti. Maatii kee yaadadhu. Yeroo kee kenniif. Yoo isaanirra wayyaa taate deeggari. Hangafaa qutisuu kabaji. Maatii qabdutti gammadi. Ittiin qaanfatin. Harka qabii kaasi. Waan miseensi maatii keetii dubbachuuf yaalu dhaggeeffadhu, hubadhu, xiinxali. Duudhaa gatiif galma waliin diriirsi. Waan haaraa waliin yaalaa. Miseensota maatii fagoo jiran walii wal quunnami. Bilbiliif haasofsiisi. Yeroo kee fudhadhu. Waliin kolfaa taphadhaa. Maatii waliin haala keessa jirtu mara waliin beeki. Maatii kee yaadadhu. Addunyaa jijjiiramu kana keessa moobaayilii harka kee qabduun dagattee maatii keef yeroo dhabdeetta taanaan rakkoo hamaa keessa jirta. Haasaa kee, tapha kee, miira kee kan barbaadan, kan si eeggatan, bakka si abdatanitti yoo si dhaban erga isaan dhabdee of arguu dandeessa. Maatii qabaachuun lakkoofsa namootaa miseensa maatii qofa miti. Hiikkaan isaa fagoo akka ta'e beekta. Akka miree maatii kee jabeeffattee qabatteetta. Nagumaa fayyaa isaaniitii nagaa naaf ta'a. Yoonaas Mangashaan ture.